Viidiyoon ani ganama jechuudha waa'ee dhimma Ruutaa armishiituun qorree gana dadeessee ji'a 3 yeroo kana dhiira miti kan ishee barbaachisu inaaffaaf hojii akkanaa hojjechuu qabdu of ishee xiqqeessisaa san jedhe irratti jechuudha. Afaan hin baniini ati samma inaasoof taa'ee kan warri jettanii jechuudha. Dhugaattuu erbannaati animee kana dura afaan banuu miti shaarmuxaa miti fugaas budaas saaree miti waan barbaadan itti dabaladhaati haasawaa ani kaayyoon koo kaayyoodha duubatti wanti na deebisu hin jiru sinin jedhe sinitti meera asumaan immoo iyyuu qaaliiwwan sabboontota gootota sinnaarota gootetti isheedhan sana jechuudha. Gootota warra taatan jechuudha. Shamarreen jajjaboon warra nama jajjabeessitan azala jirtu jechuudha. Jirtu na jaalasi gana dhuftu jechuudha. Garuu jechuudha tokko hallicaan tokko jechuudha. Dinnichi wayii baxaaxaa wanta argitee azala deemte nama arrabsite jechuudha. Ila dhugaan siniin jedhame. Osoo ila na habaaruu dhiistanii na qunciftanii ani qiddiste jechuudha yookiin immoo qiddooni of duuban deebi'u abadan of duuban deebi'u eeyyee bakka hallaqe hojjechuudhaaf hin bahee eddan immoo hojjechuudhaaf bahee hojjechuun qaba. Ati warra hejjan warra sagaagalan isaan deeggarta. Ani ashii mana madaamii keessaa ammuma dandeessee fi haaluma dandeesse keessa dhaabbattee ishii waa'ee fi malee tiktookii qalbiin gara tiktookii na yuutuub hojjettu jajjabeessuu dhiistan gana arrabsite jechuudha. Dhugaattaa Ruutaan immoo hin beeknu nuti dhimma yaadashiidha garuu nuti irraa hojjenna. Unka warra 400,000 qabu dhiisite jechuudha. Warreen gurguddoodha addunyaa kana naannessan biyyoota biraa yookiin immoo kan Ingiliffaan haasaan iyyuu sun dandeettii isaa qabaadheedha ta'e gadi buusee viidiyoo isaanii viidiyootoon irraa hojjedhee wanta si galchuun qabu. Eessatti beekta Ruutaa? Hin beeku ani Ruutaas kan hin beeku onlaayinii irratti. Isa mataa keetii viidiyoo mataa keetii hojjedhu akkas ta'e ati viidiyoo waa'ee kan fidde kan namaa miti kan kuttee fidde amma keenya iyyuu irratti dubbatteetta baasawii immoo jechuudhaan baay'ee kan na ajaa'ibe baay'ee kan jibbisiisu keessa jechuudha. Warra yuutuub hojjetan afaan tokkotti namatti dubbatan akkatti isaan wal jabeessan ishii homaa hin qabne ishii ettee kan namaa bichaa ilaalaa ooltutu aji jala deeme nama jajjabeesse. Nama baara jechuudha. Ila kanaanan si xanaffara. Kanaanan si xanaffara shawaa kan ta'es nan dagatiin. Anshaqel. Bayna jalaa yoo ta'uu baate bayna jalaa bay. Kumatamii na jabeessan jiru. Oromooni miliyeenadha. Argiteetta? Oromoo bichaayyuu miti kan akkatti nama jaallate namummaa namaati namni haa guddatu namni haa hojjetu jedhee kan nama jabeessu iyyuu guute. Si ta'amoo siin ta'u ila kanaanan si dha'a siin jedheerani sitti meerani. Subscribe naa godhi like naa godhi naa daawwadhu yoo bilbila lama qabaatte ta'e isaan iyyuu naa rukuchiisin naaf haa lakkaa'u kunis sa'aatii naaf haa guutu. Subscribe naaf haa guutu. Okay. Ermee laafi immoo Ruutaanii jaalattus zibbitus Ruutaan mo'amteetti bakka allaqa. Maal fidda bakka dadhabbinaadhaan wanta xiqqoo ta'eedhaan etteffannaa dhiiraatiin inni akkas godheera anis akkasiin godha jechuudhaan gaafa fakkeenyaaf gaafuma Abiraam mucaa qabadhanii odeessanii jechuudha. Mucaa fidanii dhufanii jechuudha. Jalqaba jiruu jechuudha sittan himaan immoo eelduu kan jedhamtu obboleetti Abiraam jedhanii Ruutaa jedhanii mucaa wayii fidanii
Abrahaamidhaan mucaan kun kan keetidha. Osoo ruuttafan walitti hin dhufin dura kan godhattanidha jettee gaafa ishiin fidduu Abrahaam akka nama maraatee godhatee eessattiin kan kootidha iddoo fiddanitti deebisaa jedhee jechuudha. Gaaf sana akkatti inni dhaadatee hin beektanis hin argine viidiyoo sana. Hin argine kaasin. Arabannaa ta'e akka Abrahaam jechuudha. Akka Abrahaam dhala hin qabne, akka Abrahaam haadha manaa bira hin qabne ruutaan sirriitti bareechitee beekte jalqabayyuu jechuudha. Jalqaba maal fidde? Jalqabayyuu hin beekti bakka. Hin beektin siin jedhe na dhagaye hin beekti. Diraamaadhaaf. Diraama sanidhaaf. Ishiin gad bakka akkatti ishiin barbaadde hin beeknu nuti. Abrahaam immoo hin beeku dhiifama. Abrahaam haadha manaa isaa dhiifama gaafachuurra yookiin immoo baalabeet isa jedhu sana dhiifama gaafachuurra warreen alaarraa dhiifama gaafachuun isatti dhiyaata. Inni namoota biraa akkatti inni dhiifama gaafatu argitaniitu. Akkatti dhiifamas fudhatu argitaniitu jechuudha. Innis maal tuurummaan kee yookiin immoo maalummaan kee ani namaa holii jettaadha. Ani namaa holiidha. Hundumayyuu nan danda'a jetta. Inni immoo geessan layyaa si buusan jennaan kana dura. Jennaan sim walawwalaan kanaan walawwal. Maal godhatti hin jennee dhugaa rabbii ani kan hin jedhume. Osoo jechuudha. Jireenyi namaa bakki ciisichi namaa wanti hundumti namaa lubbuun namaa harka inaaf fitoota akka keessanii keessa jiraatteetti ta'e jechuudha. Wixxir gootanii nama ajjeeftu sin. Nama ajjeeftu jechuudha. Nama ajjeeftu. Har'a seete ati. Har'an ilaaleen. Ani jechuudha. Akka tanaan viidiyoo hojjechaa jiru anaaf illee ce'uudhaa bichaas beeka. Dhugaan siin jedhe. Lafa waayifiin hin jirre keessatti waayifii jechuudha. Harkiftee erfooniidhaan fayyadamtee yoo akka kiyyatti akkattiin hojjattee ta'e ati dhuguma gootadha akkana ba'i. Akkana ba'i. Iddoo biraarraa gottottee fiddee viidiyoo namaa osoo walirraa ciccitu erfooniin otoo walirraa si'alaa kukkutu dhaggeeffattee qorra keessa teessee aduu yeroo ta'e aduu keessa teessee mana madaabimmoo akkatti teessuun beektaa jechuudha. Galgala tokko kutaa kee hin ciisin bakkee kutaa keetti teessee osoo viidiyoon hin hojjetin qorra keessa teessee hojjetta taanaan ani kun akkasitti jedhiiti kootuuti naan bayyiti naan mormi gaafa sana naan mormi dudda keetiin ciiftee jechuudha. Ollaanii mara galta akkana baateedhaa fi hanga namaan tilmaamin silas gadheen maal keessa namaa beetti sharmutaa saree gowwaa arabaakish dhugaa dhiqaa. Eessatti beekta gowwummaa koo? Eessatti beekta sharmuxummaa koo? Hoteela sana keessatti na argite moo halgasa kam keessatti na argite? Sharmuxaa. Moostu abbaa manaa kooti seeta. Soqorlee. Bayi zara siin jedheenani bayi. Ani bakka jechuun ani wayne. Ani Oromoo gootettiin barbaada. Ishii kaayyoo ishiitiif wixxirtuun barbaada. Ishii haadha boruu miti jettuun barbaada. Ishii faanaan deemuu barbaada. Ishii jabaadhu haadha boruu miti jettee na jabeessituun barbaada. Ishiin barbaadan jedhe bakka. Hanarra haadha koo ergan dubbisee hello ergan jedhanii haadha kee dubbisee waggaa tokkoof ji'a lama. Haadha kiyya yaaduu wallaalee sitti fakkaate? Hello irmaa godhee haadha koo faana qalladuu wallaalee sitti fakkaate? Ani obboleettii koo tokko bichaan torbee lamatti al tokko ishee dubbisa. Saatiin hojii fixee halkan ala taa'u tokkoffaa amma viidiyoo galakkifadhutti asoo natti hin tolu. Sana booda immoo natti qoolu. Nan dadhaba. Hojjechaan oola. Dhaqiitii as lammii yuutuubii kana jala kan jirtu dhaqiitii qiddoo yuutuub chaarji godhiitii
subscribe laayikii godhiitii jabaadhuun darbanaan jedhe kan si ajaa'ibu immoo congratulations kan jedhu nan dhufaa jira achirratti jechuudha. Eebbaan dhufaa jira. Aimisi dhugaa waaqayyo warri nafana dadhabdan. Warri anafana dadhabdan. Warri gaafa nan gaddina jabeessitan. Gaafa nan abdiin kutatiin naan jettan. Karaa qiddoo YouTube aarsaa guddaa warri nafana kaffaltan. Aimisu sinan jaaladha. Inna dammoo Ermeelaani suura Abrahaam kaafattee mana ishee keessatti galfatteetti. Abrahaam immoo baay'ee bareedaa jedheera. Dhugaadha waan addaati jedheera. Suura isa tokko immoo hoteela ofiisaatii keessatti kireeffate keessatti galaa jiru keessatti galfateera. Suurri Ruutaa fi Abrahaam immoo mana isaanii keessa jira. Inna taadaa min harginomitti. Minunomitti nyeshi. Tanagari hawiristi lisimasha min largo siwaya garabbi siwayan sin jedhe allayyan gadi si buusan sin jedhe gadan si buusa allayyaa dhugaa rabbii akkanan viidiyoo irratti dubbadhu sitti fakkaata nama naa baaree jechuudha dhugaa rabbii. Nama naa baareef araara godhin jedhuun innaan kadhatadhullee innaan jilbeeffadhu araara godhin jedhuun kana mina koo yaadu kan kufaatii koo barbaadu kan baduu kootiif taa'ee bool'anaa qotu ila si'ool kitatiin jedhaanii si'ool keessa gadi buusi naaf eessaatiin jedhaanii dhugaa rabbii guddina koo adeemsa koof kaayyoo koo karoora koo fuuldura kan dhaabatu kan du'uu koof baduu koo cabuu koo dhokachuu koo barbaadu. Naadhossi hin jedhani. Naadhossi hin kaasin. Hin mul'isin addunyaatti hin jedhan. Hin mul'isin hojjatee ebban argatiin hin jedhan. Laftonaasaa hin jiidhiin hin jedhan. Waaqayyoon kun mul'agaa. Maaliif ree hamtuu habaartee kuffeesta hamtuu. Hamaanii gaafa galmee Mardikaay dhossee jechuudha. Farda Mardikaay harkisaafii ture. Galmeen dhugichi gaafa dhufee ilaalamu. Hamaan inni farda harkifamaa ture farda harkise ka bara dhufe isa kanaaf iyyuu jechuudha. Galmee hamaa cufneet galmee dhugaa fuulduratti baafneet hojjannee wal jabeessinee wal kaasnee wal guddisnee ishii goomatittii fi qunaartittii immoo gadi gombisnee miila keenyaan irra dhaabbannee ጉዞ ወደፊት እኔ ጨርሻለሁ።